argata. Gatii biraa hin argata hin argatu. Gatuma dadhabbii ofii isaan argata. Anis gatii dadhabbii ishii gatii ishii narratti hojjette anis immoo irrattan hojjedha. Isin immoo taatu mana laalaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf erga na barbaaddetti jechuudha. Na barbaadde na dhiisii lakkii bakka deebi'i rakkoo hin qabu jennaan diddee jirti jechuudha. Hin diddeetu jirtuu fayyaa keessan isin jecha hordoftoota kiyya nagaadha. Akkuma jiranittuu nagaadha galanni isaa hin badin jechuudha. Egaa akkuma argitan jechuudha maal nutti argisiifatte jechuun keessan oolu osoon kaaniif yaadda'u kun natti dhufe jechuudha. Maaltu sitti dhufe jechuun keessan isin oolu maal taate jechuun keessan oolu kanasirraa kanas argitan kanasirraa kanas argitan jechuudha hordoftoota kiyya. Kun hundumtuu sababa mastuuti jechuudha. Sababa mastuuti. Ishiitu waan hin taane jechuudha. Wantoota hin fakkaanne fakkeessitee itti himtee jechuudha. Akkana nagoota haati manaa kee jetteeni itti himteeti jechuudha. Kan isa na dhaansiste jechuudha. Innaa kenoo bakki kunis bakki mucoorraa kanas kan argaa jirtani. Egaa abbaa miliyoonii baay'ee tokko jechuudha Bullullee. Baay'ee na rukute jechuudha. Baay'ee tokko na rukute kan ammoo jechuudha. Tasa namni waddaan nu qabu jechuudha. Iddoo kana keessa nama coore jechuudha. Dhugaa baay'umaan aarii waan hin godhus dhabeen jira jechuudha. Miti yattuu cinqirra hin jira. Cinqiin kiyyaa maal seetan akkuma dura isiniin jedhe sana. Maallaqa kana hunda baasisiisee akkaman godha ittanii himamoo nan dhiisa. Osoo hin jedhu inni immoo jechuudha aarii biraatiin dhufe jechuudha. Kan dhufe kana san hin jenne gaafii tokko malee jechuudha. Naree butti ka'e jechuudha. Maalidha sababni? Akkanatti jireenya namaa keessaa bahuu diddee miti. Jireenyi namaa keessaa bahee jennaan didde. Jireenya eenyu? Takka lama oduma jennu walitti harkaan darbinee egaa kana duus jiraadhus balaa maastuuti jechuudha. Yoon duus yoon jiraadhes balaa ishiiti. Yoon jiraadhe silaa kuni anumaaf ishee gidduutti dhumachuu qaba malee wanti ishii abbaa miliyoon bira geesse ishiin abbaa miliyoonitti himtee dubbiin fakkaanne fakkeessitee walitti xaxxee as xaxxee itti himtee jechuudha. Kana hunda na reebsistee isin hunduu naaf argaayii isin dhugaayii giddii naasaa jira yeroo kanatti mataanis na dhukkubaa bakkuma na dhukkubu jismiin koo guutuun na dhukkuba jechuudha. Maaliif baay'ee waliin taaggalle waan ta'eef yeroo san keessatti natti homaan fakkaanne amma garuu yeroo xiqqoo tasgabbaa'ee jedhu natti beeksise jechuudha. Kanaafuu kun silaa yaada wallaalummaa ishiiti malee anumaaf ishiitu akka eegaletti fixata ture. Garuu ishiin isin sannaa eeguu hin dandeenye kaatee isatti himte jechuudha. Ani amma jechuudha ishii dhiisuuf miti jechuudha. Ishiin dhiisuu akkanatti akkasisiniin jedha. Ani amma ishiin dhiisu jechuudha. Aga ishiin isa na dabaddabsiiste anis inuman ishiidhaaf godha jechuudha. Anis ishii dabaddabu hin dadhabu. Inni na dabaddabe miti. Inni balaa ishiititti jechuudha. Balaa ishiititti. Ishiin waan hin taane jettee ni jennaan innis immoo dhufee anaan jechuudha na reebe jechuudha.
anis immoo maastuu hin dhiisu jechuudha. Tumuun qaba. Anillee harka koo deebifachuu han qaba. Harka ishii namni kan waanuma facaafate nyaata mitiire waan facaafate san argata. Gatii biraa hin argata hin argatu. Gatuma dadhabbii ofii san argata. Anis gatii dadhabbii ishii gatii ishii narratti hojjette anis immoo irrattan hojjedha. Isin immoo taatuma na laalaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf erga na barbaaddetti jechuudha. Na barbaadde na dhiisii lakkii bakka deebi'i rakkoo hin qabu jennaan diddee jirti jechuudha. Hin diddeetu amma immoo